hinnanna hinojjenna amen jedha eeyye hinkaana hinnaqna hinojjenna yoom kaana eessananna maal hojjenna dhufeeram hinkaana hinnanna hinojjenna yoom kaana maal hojjenna eessananna isaan kana walitti finne ilaalle jechuudha saba ka'ee saba waan godhu hin beekne yoo ta'e saba waan godhu hin beekne iddootti hojjetu immoo hin beekne yoo ta'e kisaaraa ta'a wanta ta'eef hinkaana hinnanna hinojjenna hinkaana yoom kaana eessananna eessatti hojjenna maal hojjennaan kanaaf wanti ilaallee kai siin jedha waaqayyo gurbaa kai siin jedha waaqayyo kai siin jedha waaqayyo kai siin jedha waaqayyo kai siin jedha waaqayyo kai ela arraajii sobduu miti ergaan sinii dabarsaa kai siin jedha waaqayyo amen jettani ye kai siin jedha waaqayyo hin qotta yoo ta'e kai hin daldalta yoo ta'e kai hin baratta yoo ta'e kai hin fiigda yoo ta'e kai hin tajaajilta yoo ta'e kai whatever for your subject kai waan waaqayyo si barbaadu sanaaf kaayyoo barbaadamtu sanaaf maal godhu walitti makaa yooliin jedha akkasiin jedhu waaqayyoodhaani kaisiin jedheedhaan eeyye ka'uun isa jalqabaati hin kaatu taanaan waa gochuu hin dandeessu hin kaatu taanaan ga'uu hin dandeessu hin kaatu taanaan hojjechuu hin dandeessu yaa waaqayyoo doktera ta'uun barbaada yoo ta'e kaisiin jedha waaqayyo ta'uu barbaadamni ka'i kaamaarra rakkoo maaliif jiru waaqayyo dadhabee moo ati kaana waaqayyo bira dhimmi kee waa'een kee sagantaan kee ajandaan kee hundumtuu xumuramaadha qalba wargee yaadadhee ammas fidaniiru ammas dhufaa jira tokko immoo dabalee kunoo hin kaana hin ijaarra amen jedhamu amen hin kaana hin hojjenna hin kaana hin xumurra hin kaana galmaan geenye amen jettaniittu waaqayyo torbee sinitti mee ammatu dhufee iddoo kana dhaabate sabamma kana asii achi ilaale sharaa kana ilaale maal ta'ee sabni koosii jedha maal ta'ee sabni amma kana namicha tokkotu jiraadha sagalee waaqayyo gooftaan Yesuus gaafa barsiisu namichi kun lafa qotee qabeenya godhatee lafti isaa tolee midhaan isaa baay'ee tolee naannee ilaalee gammadee egaa ya lubbuu koo bara kee guutuu kan si ga'u walitti qabatteetta nyaadhu uffadhu gammadi jiraadhu ofitti lallaba waan argate waan tan hojjete tolee fi ofitti dubbata sanaan booddee manatti galee hojjetoota isaa waameetu ijoollee dhennaan gombisaa koo kana nan diigaan maa innaan midhaan koo bakkee tolee lafan kaa'uun qabu bara koo guutuu kan naga'u bara amma jiraatu immoo hin beeku umurii isaa hin beeku mimmee namoonni umurii keessa hin beektan gaafa akkasiin du'a namoonni tan jirtu silaamaa waan qabdan nyaatanii fittan maaliin mana kiimiidhattu utuu du'uu barbaadanii mamaajii mana kiimiidhattuma aslinnee achi kan linnuufi koo du'a waan baqannuufi mitiire akkasimi eeyye kanaaf bara jiraatu hin beeku ofitti lallabaa jira kanaafu maal goonare hin diignaa hin ijaarraa bakka rakkoon hin jiru bor diignee ijaarree qophoofnee eegnaa jedhanii sagantaa qabatanii gaafa isaan taa'an galgala dhufan ergamoonni waaqarra har'a lubbuun kee fudhatamti jedhanii maal godha reenna isa walitti qabdee naannoftee fakkaraa turte sana eenyutu nyaataa jedhanii torbee isinitti bee paasterii biyya koo tokkotu jira surree yoo bitate caammaa yoo bitate shamizii yoo bitate achumattuudhaan maaliif akkas gootu jennaan ammatu nasii ba'u yoo bajaajinnoofte naajjeefte nama biraatu uffataa namoonni baay'een amma carqiituu guyyaa tokko nuuffatin manaa keessan dafaa uffadha dafaa hin kaatinaa jechuu koo miti hin qusatina baay'ee nama qusatutti baay'ee mana waaqayyo garuu nama sagantaa qabu nama beellama qabu nama karooraa waaqayyo baay'ee jaallata maaliif waaqayyo ofii isaatii waaqa karooraati waaqayyo uumama hundumaa karooraa waan uumeef gotta akka fakkeenya keenyaatti nama uumna gaafa jedhe nama akka waaqayyo nama karoora qabu nama akka waaqayyo nama yaada qabu nama akka waaqayyo nama pilaandi ta'e barbaada waaqayyo namni pilaandi ta'e nama akka waaqayyo nama waaqayyoon fakkaatu namni nama karooraa ta'e nama waaqayyoon fakkaatu haa ta'u iyyuu malee hin yaaddayin hin raafamin garuu har'a waaqayyo lafa kanarra kan inni si kaa'eef hojii hojjetta
Amiin jettanii. Macaafa seera uumamaa boqonnaa 2 lakkoofsa 5 gaafa ilaaltan namni hojii hojjetu laficha irratti waan uumamneef ammallee bokkaan hin roobneedha sagalee Waaqayyoo. Maal eegaa jira bokkaan? Nama duwwaa miti nama hojjetu eegaa jira. Nama hojjetu, nama karoora qabu, nama ajandaa qabu. Kanaaf kai. Gaafa kana jennee barannu Hafuurri Waaqayyoo immoo gaafa erga kadhannaatti gallee waa tokko fide. Wanti yeroo keenyaatee yeroo ka'uun yeroo barbaadan yeroo barbaachisan ka'anii iddoo barbaachisaatti waan barbaachisaa hojjetan. Namoonni yeroo isaanii balleessan immoo jiru. Heerumni yeroo keen balleessini, fuudhi yeroo keen balleessini, qoti yeroo keen balleessini, tajaajili yeroo keen balleessini. Kanaaf ergaansi darbee ganaalaa torbanarraa heerumta siin hin jiru Waaqayyo. Heerumti yeroo kee gaheera taana. Fuudhi yeroo kee gaheera taana. Namoonni tokko footoo ishee baataniitu waldaa keessa taa'u nama fuudhuu barbaadan. Maal sii godha akka ta'uun kaayii namoo kan footoo baattee waldaa irra joortu? Kan suura baattee waldaa irra naannoftuu maqaa ishee saaftee immoo Waaqayyo akka ta'uun kaayii miti bakka hin jaallatte si jaallatte taanaan fuudhu. Your initiation is the first step. Kaka'umsi kee ka'umsa jalqabaati. Kanaaf Waaqayyo har'a ka'i jedha. Waan ta'uu barbaaddu, waan hojjechuu barbaaddu, ka'i. Waan ati ta'uu barbaaddu sanaaf, waan ati hojjechuu barbaaddu sanaaf Waaqayyo kan inni itti amanu inni jalqabaa ka'uu keeti. Nama taa'ee akkasan godha namicha tokkotu jira naannoo waldaan hojjechaa ture. Waldaa keessan gala margi jira, kellaan jira, horiin tokko littu jaarsa waldaa tokkotu jira. Chakkere dhufeetu galgala na bira miila maratee taa'etu bara dhufu wangeelaa jedhana hoolota manaan bitan sangaan manaan bitan utuma inni bara 2012 naqee utuma waggaan 2 darbee 2014 ta'e utuun noolaa bituu bitee beeku guyyaa tokko inuma bita galgala jibichuma bitee margatti gadhiis waldaa kana kee margi lafatti badaa jira bitiin jedhaan qoymee weennam bara dhufu yoona kana ji'a maaloo sanee keessa ammanan gadhiis sanee dhufee dar wanti yeroo keenyaati irraa kaasee agadhiisu wanti carraa keenyaati irraa kaasee agadhiisu wanti bara keenyaati irraa kaasee agadhiisu ganama kana Waaqayyotu fide naannumne lakkaa seetanni yeroo namaa nyaata bara namaa nyaata umurii namaa nyaata ganaadhaa siin jedha seetan ganaadhaa namoonni baay'een fiigdonni baay'een Paawuliin beektumni namicha biyya Keeniyaa sana baay'een fiigu Paawulosi afaan keenyatti Paawul jedhama baay'ee fiiguudha. Ayileetu dudduuba fiiga. Ayileetu dudduuba fiiguuti ganaadhaa'edha. Ani ganaa na bira ga'an jedhaa inni ganaa fiinishingii eegaa jira. Utuma inni ayileen dhufee bira darbinaan dugda isaa keessa dhahe. Maaliif dhooftee na ani koo ganaa fagoo jiradhee yaadaa ture. Yeroo inni na bira ga'e iyyuu hin beeku. Yeroo namni dhufee si bira darbu hin beektu amma hojjedhu amma ka'i. Ameen jettanii? Kanaaf ka'i. Ka'umsa keenya keessa maaltu jira? Kallattiitu jira, mul'atatu jira. Mul'anni immoo maal barbaanna jennee hojii barbaada. Mul'ata jechuun as dhaabadhee harkaan argaa, namicha dheeraa tokkoon argaa, namicha gabaabaa tokkoon argaa, namicha faranjii fakkaatu tokkoon argaa jechuu miti. Hojii arguudha, bara arguudha, mul'ata arguu jechuun of arguudha. Mama mul'ataa jechuun fageessanii arguu jechuudha. Mul'ata jechuun Waaqayyotu jira jechuudha. Nama waan kan mul'ata kennu tokkotu jira jechuudha. Waan namni hin argine tokko arguu jechuudha. Kana mul'anni inni jalqabaa maal qabaa? Road maappii qaba. Karaa qaba. Karaa irra xumurama. Kallattii irra xumurama. Inni lammaffaa initiation point qaba. Iddoo kaa'amuu qaba jechuudha. Lafan jalqaba. Eessaan jalqaba. Namkaa eessaan jalqaba. Waaqayyo Hafuurri Qulqulluu yommuu dhufu ergamoota eessaas hin jalqabsiisan Yerusaalemis hin jalqabsiisan. Namoonni tokko Addis Abaabaa Ameerikaa achi as jalqabuu barbaadu. Mul'anni gaafa dhufu boteedhaa si jalqabsiisa. Mana keetii si jalqabsiisa. Magaalaa keetii si jalqabsiisa. Ofirraa si jalqabsiisa. Mataa keerraa jalqaba. Jijjiiramuu guddachuu. Namicha tokkotu biyya jijjiiradhee ka'eedhaan. Biyya jijjiiruudhaaf ol deemee gad deemee biyya keessaayyuu aanaan beenne qaba. Gandam beenne qaba. Naman beenne qaba. Sanaan booddee biyya jijjiiruun hin danda'amu naannoo koon jijjiiraadhee naannootti deebi'e. Naannoo keessaayyuu immoo naman beenneef manan beenneef naman jaallanne immoo qaba ollaa isaatii. Naannoonuma isaatii jijjiiruu hin danda'u. Namni naman jaallanne akkamittiin nama jijjiirasti. Kanaafuu amma immoo maatii koon jijjiiraadhee maatiitti deebi'e.
maatiin tigaa fadeebu maatiin uma keessaa immoo nama wajjin waliin galle qaba namni akkasii kamittiin biyya jijjiir kanaafuu gaafa taa'ee ilaalu lakka anumatu jijjiiramuu qaba an mana koo kee nama wajjin waliin galle qaba ollaa kootii nama hin jaallanne qaba biyya kee ammoo nama mana biyya hin beekne aadaan hin beekne saban hin beekne qaba namni akkasii ka'ee waa hojjechuu waan hin dandeenye inni jalqaba of jijjiiruun kun adeemsa mul'ata kanaaf mul'anni hojii barbaadan siniin jedhe kunuunsa barbaadan siniin jedhe eeguu barbaadan siniin jedhe itti hojjechuu barbaadan siniin jedhe warroonni milkaan hundi isaanii namoota mul'ata kunuunsan turan eegan turan itti hojjetan turan yeroo isaa hundi isaanii kan isaan ilaalan mul'ata isaanii mata dureen isaanii mul'ata isaanii akeekni isaanii mul'ata isaanii ajandaa isaanii mul'ata isaanii namaa wajjin gollaa wajjin maayilanni warra wajjin hojjetan baaldarabaa isaanii wajjin nikikkiin qaban nikikkiin isaanii mul'ata isaanii wajjin duwwaan lafa mul'anni hin jirre lolatu jira lafa mul'anni hin jirre hojiin hin jiru lafa mul'anni hin jirre tajaajilli hin jiru lafa mul'anni hin jirre faarfannaan hin jiru lafa mul'anni hin jirre guddinni hin jiru lallabni hin jiru tarkaanfiin hin jiru saree beektu sareen lafee awwaalti iddoo tokko lafee awwaalte gaafa namni achiin darbuu garu maal gooti siniin jette maal eegaa jirti mul'atan qabdu lafee mayeetti jechi siniin jette saree sana achi ari'uudhaan maal gochuu qabna maal goon maayiddan lafee sanatti qabuu qaba ani hin jenne anki qabdu saratti achi ari'uudhaaf isa ishee guruuris wachii baasuudha mitiire waan mul'ata nyaata waan achi deemtee duutuu hin dandeessu mandara eeguu kellaa eeguu hin dandeessu maalitti qofti ishee mul'anni ishee maalum jedhaa kaayi waan isheen ilaaltu maalum yoo akka isheen naannoftee mandara eegduu kellaa eegduu duuttee nama kaasuu barbaaddan labicha achi baasaa gataa kan achachumaa guruuriiti namoonni tokko achuma ta'anii miindaa isaanii eegu biiroo tokko godhatan yoo namni biraa dhaqee mataa sitti dhiiteeffata maal eegaa waa'ee miindaa mataan sin dhukkubi mul'anni jira naan hojiitu jira zafarastistee mul'ata ganama sinitti mee Yoosefiin kan fuudhee deemu mul'ata bara buddeen hin jirre buddeen kan nama nyaachisu mul'ata gabaadhaaf maal jedhe kabaa fidoo warra namni jibbee sanatu midhaan gabaadhaabe malu eenyu mamtuun eebbana beemaadha warra namni jibbu sanatu midhaan maaloo jedhaa kaayi warra namni jibbu sanatu midhaan gabaadhaabe warra gindii harkaan qabateen beeku mul'anni dhufeef kaa jedhan isa jalqaba hin kaana eessa dhannannan hin kaana maaliif as teenyeen duun macaafa moototaa isa lammaffaa boqonnaa tokko hin kaana kai waa jira kai hojii jira kai karaa jira kai lafa jira kai waldaa jira kai lafan tuqamne tokkotu jira zarzar jira namni gaafa walitti galee taa'u bulluqiidhaan walachees gaafa zarzar jedhu qilleensa gala ho'a gala atmosferii gala hin bulluun nurgufata nam hin kaanaa jedhan bara namni mandaratti galee ijoollee walii qalee nyaatu bara namni mandaratti galee qoshaashaa gugee malakkeedhaan bitee nyaatu keessa warri lamtiin sun hin kaanaa jedhan seefara system hin kaan eessaadhan sooriyaadhan sooriyaa waa jiraan beekan isa buddeen jiraan beekan isa nyaanni jira maal akka namni waxii hojjetee qibsii hojjetee dhiisee deemu maalitti beeku gaafuma isaan asii ka'an waaqayyo duukaa ka'e gaafa isaan asii ka'an warra sooriyaatti maay konkolaataan dhufaa jiraadhan nutti duulamaa jiraadhan kana deemaa jiru garuu nama beeka nama furituutu miilla waaqayyoo ta'e yeroo namna furasii ka'u waaqayyo miilla isaanii miilla fardaa godha miilla isaanii akka konkolaataa taasisa nutti duulamaa jira mana banaa dhiisanii gabatee lafatti dhiisanii buddeen lafatti dhiisanii qarshii lafatti dhiisanii warri sooriyaa kun kan nama dhibu
wayyaayyu harcaasaa fi ganna namatti wayyaa osoo fudhatan harki keessatti naqattee jarri woo keessa jira kai waaqayyo wayitti si baasa kai waan hojjetamutu jira kai lafatu jira kai mul'atatu jira yoo kaate waan hojjettu qabda waluma ka'uu danni jalqaba aslinnaan birrii jira aslinnaan xibsii jira aslinnaan kitifoo jira aslinnaan qamadii jira aslinnaan maalanni isa bara namii yaa eegan zayitii eeyye inni bakka inni waaqa tolfamaayyuu ta'eera biyya Itoophiyaa keessa dhugaa zayitii ennaa nama finfinnee kana dhugaa zayitii jedhuudhan bakka wal harka waliin qabu namni dhugaa zayitii ennaa haalii wayii it's okay isa warra mul'ataa biratti garuu mi'aa miti iddoon itti hundumaatti waa argan lafatti dhaabatte tochi mul'anni jiraanna bakkatti dhaabatte dirreetti dhaabatte gaafa ol kaatu waan darbattu hin qabdu gaafa ol kaatu waan facaaftu hin qabdu gaafa ol kaatu waan haasoftu hin qabdu dur mana keenya keessa obbolaa koo wajjin ijoollee suma koo wajjiniin ijoollee sagalii ol taaneetu gibbii keetti guddannu xebbeetu jira beektuu wajjiban irraa hojjetamti maayidha isheenii maa isheenii isheen lafa kan suphee irraa hojjetamti waciitii mana keenya keessa jiran hundumaa keessa isheen tokko miilla qabdi as keenyaan hin teessu